አወይ አዱንያ መቼም ሞልታት ሞላ የነፍስ ይዘነጋል ለስጋ ሲደላ። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota kadootu bakkam jirtu nagaa keessanii alhamdulillah. Har'a keessummaa isinii qabadhee dhufe keessummaa kan asitti argitan kufaa eenyudha. Innaa kan wal bartanuun ta'a inshaallah turtii gaarii. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani Faayidee Kadir yookaan Faayidaa Kadirin jedhama. Dhalattuu Jimmaa aanaa Gommaa ganda Limmushaa itti dhaladhe. Iidiin kun alhamdulillah iidiin bareedduudha. Kunoo suudii fi munaa fa'aa argee እና baay'ee tokko gammadee Khadijaa fa'aa argee Khadijaa ishee kam sila? Ishee Khadijaadha TikTok ishee fa'aa argee alhamdulillah baay'ee tokko das na jedheera. Piizaa fa'aa nyaanne kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani immoo akkuma beektan Suudiidha. Suudii Shamsuu jechuudha. Giiftii Jimmaati. Akkuma uummanni Jimmaa na fudhatee jiru jechuudha. Gaa jaallatanii jibbatanii. Yalla. Akkana jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Kadoo YouTube akkam jirtu? Yaa እንግዲህ hadha rabbi walitti nu fide alhamdulillah. Kanaafuu hordoftoota kadoo akkuma ilaalaa jirtan dhugaa guyyaan hadha baay'ee das jedha. Mee akka jara kana gugurraachaa nu kan nu Faqaan kee faayidaa? Ayyeeti mudannoo kan kee naa himi. Mudannoo tokko kan nama kofalchiisu. Mudannoon kiyya karaarruma deemaa tanu viidiyoo raabaan deemaa akkuma hin fedhe eenyu wajjin iyyuu baangaaliin 4 3 wali dhufanii keessa galanii maal naan jedhu warri TikTok baangaalii wajjin jiraatti naan jedhu jechuudha. Innaa kunoo an kanan wajjin jiraadhu kunoo jara kana ilaal jara akka kanaati. Kanaafuu tasaassattaniittu jedhaatti warra TikTok biraan nagaa jechuudha. Eeyyeen. Innaa firii sagalee kootii dhaggeeffadha. Akkasii. Mudannoo hattuu. Walla laazim mudannoo hattuu. Mudannoon koo jechuudha dur yeroo ammallee umuriin koo amma kanan keenya jechuudha dur keessa biimaa kooti alhamdulillah amma dulloomeera. Maal isinitti fakkaate? Silkii silkii bicuu wayiin qaba jedhaa gaa. Silkii intini maannoo silkii Nookiyaa Nookiyaa bicuu wayiin qaba. Yeroon mana hojiitii yaani hiriftiin ji'atti fa'i kadhatamee fa'i ba'aa magaa bakka birqiidha jechuudha. Mucaan tokko baadiyyaadhaa katamaa dhufteennaan kaarraa qoree jedhama safarri sun. Safara sanatti mucaa wayii Addis Ababa. Mucaa wayii Allah barik fiik. Amiin. Achiin booda silkii naa kennii jedhe mucaan wayii silkii kennii nan dawwaladhaa naan jedhee an garaan na ammaannaan isuma dhugumaa silkii kenneefi yeroon silkii kennuufi as taa'iti laslaasaa laslaasaa kana dhugiitii dawwaladheen dhufaa naan jedhe an miskiintittiin ishi jedhee laslaasattii naa bitee naan lafa kaa'adhe tokko lama sadii gizan jedhee fiiguu jedhu gadi ba'een dawwalee Leebaa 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 jedheen kun rifadhe jechuudha. Liistroon duukaa kaatee naa rukuttee silkii koo harkaa naa fuutee caammaa taakkoo fudhadhee tuman akkas dugda isaa keessa tumee tumee leebaa harkaa birrii fudhadhee silkii koo fudhadhe wallaahi isuma dhugumaati naa deebisee silkii koo harkaa fudhadhee achiin booda mana beeroo geeffamee ala gaafatamu warra kootii naan jedha ani hin beeku yaa jamaa kadhannaan hin kennee malee karaa kamitti warra isaa ta'aniin Sanaan booda achumaan silkii koo fudhadhee galee jechuudha mudannoo kana gaala hattuun daffaadha egaa argitanii giiftii jimmaa. Maal? Birrii 10 lafa argan. Qaalittiin gatteetuma ilaalituma nuti nutuma nus beenna jechaadha. Qaalittiin of harkaa buuftee dura keenya kutte. Achumaan Bas biritti lafaa fudhannee isiin achi sittee gabaa bira geesseetti gabaa qociini beektanii yoo ijoollee baadiyyaa taatan jechaadha. Achumaan gabaa Isa qocii siin sana buuftu immoo argitaniittu. Ayyaa ijoollummaa. Gabaa qocii sana bira ga'u kaatee jira sana ni ilaalee harkaa dhaqanii fuudhan intinaa taana. Achumaan yeroo isiin buuftu argineerraa gaduma jennee fudhanne. Yaani namoonni fuullee fuulleedha yookiin nu argaa raatanii dhiisanii hin beeknu, garuu nuti fudhannee yaani deebitee qaalittiin nu gaafatte. Yeroo nu gaafattu hin argine jenne, hin argine jennee achiin gahe fudhadheetiin biritti nyaannee finne. Lama taanee nyaanne. Yeroo nyaannu kana hirribni na qabuu dide. Wallaahi hirribni na qabuu dide, na yaaddesse, akka malee na yaaddesse. Yeroo nan ol siqaa ol siqaa deemu, akkan ol siqaa deemutti yaani hirribni na qabuu dide, hirribni na qabuu dide. Booddeechumaaniin birrii 15 guutee ofirraa masgiidatti kenna. Ergasii na dhiise. Haara gaafa argitanii yaani itti ulfaate jechuudha. Laa, ani immoo qoyyaa gaanu bicuudha gaala. Wallaahi. Ati kaameraa yaaddee naan baafatan itti. Dhuguma gizeen gizeen bicuuyyi shilingii adii wayi, shiling birriin hin jiru gaa gizee sana, shilingii adii wayi an fuula fuulduraan deemaara, fuula fiitii sana irratti argadheen dhaqee fudhadhe. Isaan fudhu argee gurmaani tokko fagoo dhaabate fiigaa dhufe kaa, maa kooti jedhe shilingichi, anis kooti hin jedheni. Kooti jedhe. Kooti jedheen waltumne akka shilingii namaa irratti anaan gurbichi mudannoo danuu qaba gaadhaan. Inni biraa moolaa dhaggeeffadha. Eda waan kana kolfaa ture iyyuu yaadadhe. Gizee ijoollummaani tasa muka yaaba beektu. Muka kana tasa yaaba jennaan qoraan isa namni lafaa funaanu waan lafaan funaanu. Mukarraa funaanee gala. Isuma dhugumaa mootuun galee mana warra nan funan yaaba malee lafaa funaanuu jaalladha. Duuba gaaf tokko waan dhuguma waan na mudate akka ajaa'ibaa jechuudha. Ani muka gogaan argaara gara olitti. Isan irra dhaabataaru kun akka inni gogaa ta'e hin barreen. Wallaahi bawwaan sun immoo jechuudha, bawwaa akkaan bawwaa. Mukichi akkas ta'e laa akkanatti gadi goge. Isa kana hin argine, gizeen isa kana yaabeetani egaa gizeen isa kana gad cabsu inni jala naan cabe. Duuba lafatti. Laaga rabbiin nama eega, bowwaa baddaa walakkaa caccabee ilaa hadhaa maatii kootti nima. Yaani waan tokko muka yaabinaa achi barbaade tayyoonan yaabdu hin jiraattan. Ammu dandoo danuun qaba garuu haa ta'u bakka. Dacheessi dhoksite. Warra kana laalchisuun Suudiin suudiin qixaaxarra jirti, ijoollee warra viidiyoo waraabbatan qixaaxarra jirti. Qixaaxarra jirti. Wait, turande. Qoy kalsii al tokko qofittiidha. Kalsii kalsii qofa kan. Maafi maafi. Walla. Ankoorratti miti baal. Maaleeshiyaa. Borii sirbiti sirba. Turtiin koo har'aa kana fakkaata. Mabeet intinii wajjiniini. Mabeet maal jimmaati? Giiftii jimma, giiftii jimmaa wajjiniini. አላህ መርጦ የሰጠን እምነት ዲነል ኢስላም ነው የኛ ማንነት። የሞላው ኢስላም ሙሉ የሆነው የመስዋዕት ጥግ ተከፍሎበት ነው።